Ashama akka mooltan dhaggeeffattoota keenya istuudiyoo keenyas magaalaa Naayiroobii jirurraa sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo karoobii onkoloolessa 22 bara 2020 qabannee dhiyaanneerra. Komiishiniin Araaraaf Nagaa Itoophiyaa rakkoo mootummoota jidduu jiru furuun itti gaafatama komiti jechuu. Yeenyaa halafinnatti bo'annanyaannatti. Itti gaafatamummaan keenya adda durummaan badii fi godaannisawwan darban irratti fulleeffata. Duula marsaalee hawaasaa sa'aatii 24 turuu rogeeyyiin itti jiran ilaalchisee turtii Saamu'eel Baqqalaa Garbaa waliin taasifne. Mootummoonni addunyaa mootummaa Itoophiyaa gargaaraa jiranii qarshiin isaanii uummata nagaa irratti qawwee bituudhaaf oolaa akka jiru akka isaan kana beekaniif. Qophii yuunivarsitiiwwan barattoota simachuuf taasisaa jiran oduu gaggabaaboo itti daballee wal duraa duubaan isin biraan geenya. Ani Baqqalaa Toomaati. Komiishinii Araaraaf Nagaa Itoophiyaa walitti bu'iinsawwan kutaalee biyyattii garaagaraatti mudatan 21 qorachaa akka jiru beeksiseera. Erga ministeera muummee Abiyyi Ahmed gara aangootti dhufanii as ka hundaa'ee komiishiniin kun hojiilee hojjetaa turee fi harkaa qabu irratti ibsa har'a miidiyaaleef kenneeni kan kana jedhe. Dura teessutti aantuun komiishinicha aadde Yetnabarshi Nigusee komiishinichi hojiilee hojjetaa jiru yoo himan. Innazii guddaawwan barqa salaam liffattuu yichilaalu. Dhimmoota komiishinii araaraa fi nagaan furamuu danda'u jennu adda baasuuf tooftaan fayyadamnu tokko iyyannaa uummatarraa funaanamudha. Bilbila marsariitii fi waajjira banachuun argama keenya ega cimsinee booda sarbama mirgaa fi dhabinsa haqaa irratti eeruu nuuf kennaa jennee gaafanna. Haala kanaan dhimmoota araaraa fi nagaa barbaadanii nu bira dhufan adda baasuu fi ka'umsa isaanii qulqulleeffachuu irra deebiin akka hin uumamne immoo tarkaanfiiwwan seeraa fi bulchiinsaa yaada furmaataa mootummaaf dhiyeessina. Kuni kallattiin dhimmoota araaraa fi nagaa barbaadan kan haqa yeroo ce'umsaa yookiin transitional justice waliin kallattiin walqabatanidha. Lammaffaan immoo araaraa fi nagaa ija nagaa biyyaa ijaaruun yoo ilaallu walitti bu'iinsawwan yeroo kallattiin araaraa fi nagaan wal hin qabanne garuu ammoo nagaan waaraan barbaannu akka hin dhufne gufuu ta'an jiru. Hojii walitti bu'iinsawwan kanneen adda baasu hojjenneerra. Baay'ee yaaddessoodha kan jedhaman walitti bu'iinsawwan 29 adda baafanneerra. Isaan keessaa ammoo kan dursi kennamuu fi qabu adda baafnee akkatti furaman kan of keessaa qabu xiinxala walitti bu'iinsaa yookiin conflict analysis hojjechaa jirra. Sana booda ammoo xiinxala qofaarratti hin dhaabnu. Walitti bu'iinsawwan kun akkatti furaman erga xiinxallee booda qaamolee walitti bu'iinsa kana furuuf barbaachisan hirmaachisnee hojiitti seenna. Kanas uummataaf ni labsina. Walitti bu'iinsaa fi sarbama mirgaa kutaalee biyyattii adda addaa keessa jiru akkasumas waldiddaa mootummaa federaalaaf mootummaa naannoo Tigraay jidduu jiru ilaalchise hojii komiishinichi hojjechaa jiru kagaafataman aadde Yetnabarshi sun itti gaafatama komiishinii keenyaa miti jedhan. Yeenyaa halafinnatti bo'annanyaannatti. Itti gaafatamummaan keenya adda durummaan badii fi godaannisawwan darban irratti fulleeffata. Sababa badii fi godaannisawwan darban kanaan qorqalbii namaa miidhame wal aanuudha. Kaleessa sakattaanee waa'ee borii yaada akka dhiyeessinu bor uummataa fi mootummaa jidduu wal amantaan jiru akka hundee godhatu yaada gargaaru akka dhiyeessinu komiishiniin araaraa fi nagaa kan dhaabbate. Kanaaf adda durummaan badii darbe irratti fulleeffanna. Walitti bu'iinsiwwanii fi sarbamni mirga namoomaa amma mul'ata. Jiru qaama mootummaa idilee jechuunis qaama seera baastu raawwachisuu fi mana murtiin kan furmaata argatanidha. Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduu wanni jirus kanuma. Unuuf lamaanuu mootummoota beekamtii seera qabanidha. Mootummoota federaalaa fi naannoo jidduutti rakkoon yoo uumamu sana furuun gahee keenya miti. Ifatti mana maree federeeshiniif kan kennamedha. Nuti garuu akka lammii fi akka komiishinii walaba ta'e tokkotti akka tasgabbiin mari'atan yaada dhiyeessineerra. Yoo mari'achuuf qaamni walabaa isaan barbaachise qophii ta'uu keenya yeroo isaatti qaama barbaachisuuf beeksifnee jirra. Itti aansuun qophii yuunivarsitiiwwan barattoota deebisanii simachuuf taasisan ilaallaa bara darbee sababa weerara koronaa vaayirasiin yuunivarsitiiwwan hundi barnoota adda kutuun isaanii ni yaadatama. Gama biraan rakkoo nageenyaa tureen barattoonni barnoota adda kutanii gara naannoo isaaniitti deebi'anis ni jiru. Dhimma kanaa fi qophii yuunivarsitiiwwan barattoota simachuuf taasisan ammayyuu tana bal'isee isinitti hima. Baatee torba booda bara kana onkoloolessa 23 hanga 30 jidduutti yuunivarsiitiiwwan hundi barattoota deebisanii akka simatan ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoo beeksiseera.
yuunivarsitiiwwan hundi ulaagaa kaa'ame aariitiin guutanii barattoota akka simatan qajeelfamni darbu daayirektarri quunnamtii uummataa ministeericha obbo Dachaasaa Gurmuun dubbatu. Qophiin yuunivarsitoota hundumtillee ol fakkaatu baate garuu qophiin isaanii bareeda waan ta'eef warri xinnoo dubbattafanii jiran immoo dafanii saffisanii akka qophii isaanii xumuranii haala mijeessan qajeelfama tokko kan bahetu jira. Kan madaalli qabu jechaadha qabxiiwwan kunkunoo guutame malee ta'uu danda'u jedhame hundumtuyyuu kan hin guuttanne akka guuttatan irratti hojjenne hundumti isaaniitu garuu ji'a onkololeessa kana keessa akka lakkoofsa biyya keenyaatitti 23 soddomaatitti barattoota isaanii barroota idileetitti akka deebisu dha'aan murtaa'ee jira. Kanarratti hojjetaa jirra jechaadha. Yuunivarsiitiiwwan hundi jalqaba barattoota eebbifamtoota kan simatan yoo ta'u baatii lama keessatti eebbisiisanii baasu. Gama kanaan qophii taasisan kan gaafanne pirezidaantiin yuunivarsiitii Wallaggaa Dr. Hassan Yusuf kananuun jedhan. Eebbifamtoota ni waamnu warra seemiseera tokko xumuree deebi'edha. Amma waa dhufanii seemiseera lammeeffaatti galmaaniiti. Barumsi seemiseerri lammeeffaa immoo barana kiraash pirogiraam karaa jedhamuun itti qophaa'amaa ture. Ji'a lama keessatti akka xumuramu jechuudha. Koorsii seemiseera lammeeffaatti fudhatan kana 3-4 ta'uu danda'a. Achi keessaati koor kompiitans kan jedhaman atileetis koorsii sanaa fi beekumsa ijoo achi keessa jiru jedhamu kan ijoolleen argatanii bahuu qaban dirqama sana akka lasaa godhamee akka qophaa'u irratti hojjetamaa ture. Gara ji'a lamaan darban kana galgalas sanaan qidaamee sanbatas yeroo yeroo argamu immoo barsiisaan dabalataanis akka barsiisu akkas akkasiin ta'ee ji'a lama keessatti xumuruuf gaama kan qophiin godhamee jiru jechaadha. Ijoollee eebbifaman waamne ji'a lama keessatti xumursiisa. Yuunivarsiitiiwwan barattoota eebbifamtoota baatii lama keessatti eebbisiisanii erga gaggeessanii duuba barattoota waggaa lammaffaa fi isaa olitti aansuunis barattoota waggaa tokkoffaa akka simatan karoorri kan ba'e. Barattoonni haaraa bara barnootaa 2013 yuunivarsiitii seenan ammoo qormaata biyyaalessaa waan hin fudhanneef akkuma qormaati biyyaalessaa kenname ramaddii raawwateen gara yuunivarsiitiiwwanii deemu jedhame. Barattoota rakkoo nageenyaa bara darbee tureen barnoota addaan kutanii gara maatii isaanii deebi'an ilaalchise amma dura murteen darbe akka hin jirree fi ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoo dhimma isaanii akka harkaa qabu obbo Dachaasaa Gurmuu BBC'tti himaniiru. Maal gochuu dandeenya kan jedhu ajandaa ta'ee ka'ee mari'atamee jira. Garuu daataan isaanii beekame akkamitti akka keessummeessuu danda'an murtee barbaada. Ammaaf yeroo hanga ammaa wanti murtaa'e hin jiru waa'een isaanii. Yoo akka seera goguduu yoo hiikne yaa'uun danda'amu suni. Garuu lakkoofsi barattootattis baay'ee waan ta'eef dhiibban adda addallee waan jiruuf isa kana akka hin goonetiin mijeessuu dandeenya akkamitti hiikuu dandeenya irratti hojjetaa jirra. Inni yommuu ga'u hin ibsina. Rakkoo nageenyaa bara darbee tureen barattoonni lubbuu dhabanii fi qaama midhaman jiraachuun yaadatama. Rakkoon sun irra deebiin mudachuu mala yaaddoo jedhuun kanneen bara kana gara yuunivarsiitiiwwan naannoo isaaniin ala jiranii deemurraa sodaa qabaniif obbo Dachaasaan kana jedhan. Naannoo tokko gara biraan deemnuun jedhamuun qabu kun yuunivarsiitiin yuunivarsiitiidha yuunivarsaalidha. Biyya fidhanuu deemanii baratu fudhuu murteessan as keessatti immoo naannoo tokko gara naannoo biraa deemeen baradhuun sirrii ta'uu hin danda'u. Inni kun akkanatti keessumaa'u. Barattoota waan ta'aniif haala nageenya isaanii irratti qaqqabnee hojjetu wanni nurraa eegamu wanni barbaachisus wanni nama amansiisus akkasuma kanaan ala wanti jiru garuu akkaataa sanitti akkaataanitti keessummaa hin jiru. Raadiyoo BBC Afaan Oromoo dhaggeeffataa jirtu amma dabareen kan oduu gaggabaabooti. Iskindir Naggaa fi kanneen isa waliin himataman har'a mana murtii olaanaa federaalaa ramaddii diddataatti dhiyaataniiru. Abbaan Alangaa ragaaleen golgaa duuba naaf haa dhiyaatan jechuu himatamtoonni waan mormaniif manni murtichaa guyyaa 50 boodatti beellama qabateera. Ministeerri maallaqaa sirna ittiin aanaalee magaalotaa fi gandoota naannoo Tigraayiif deeggarsa baajataa godhu qopheessuusaa beeksise. Manni maree federeeshinii mootummaa naannichaa waliin hariiroon mootummaan federaalaa qabu akka adda citu aanaalee fi magaalota waliin garuu akka itti fufu murteessee ture. Tapha kubbaa miilaa michoomaa Itoophiyaa fi Zaambiyaa gidduutti istaadiyamii Finfinneetti adeemsifameen Zaambiyaan galchii 3-2 Itoophiyaa mo'atteetti. Gitaana Kabbadee fi Haschaaloo Taammanee taphattoota Itoophiyaaf galchii galchan. Dhaabbanni gaazexeessitoota daangaa maleeyyii Reporters Without Borders RSF damee Swiidin pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqii fi aangawoota biyyattii biroo torba irratti himata yakka namoomaa bane. Himatichi gaazexeessaa lammummaa Eertiraa fi Swiidin qabu Daawit Isaaq bara 2001 irraa haga ammaatti dhoksaatti hidhamee jiru ilaallata jedhameera.
Tuttillaan saree halluu magariisa qabdu Itilii odola Sardiiniyaa jedhamtu irratti dhalatte. Tuttillaan kun gadameessa keessatti halluu magariisaan otoo hin laaqamiin hin hafne jedhameera. Dhaabbanni basaasaa Ameerikaa FBI Iraanii fi Raashiyaan ragaa filattoota Ameerikaa of harkaa qabu jedhe. Ergaa kana kan dabarsanii kennan deeggartoota Tiraampii jedhan direektarri dhimma nageenya biyyaalessaa US John Ratcliffe oduun gaggabaaboo isaan kanneen. Kaharraaf qopheeffanni isa xumuraa irratti dabarree irraa kaleessaa qabee miidiyaa hawaasummaa irratti duulli mormii mootummaa Itoophiyaa haashtaagiiwwan 300 live 3 months akkasumas problem is tyranny not ethnicity jedhuun adeemsifamaa jira. Barreeffamawwan gaggabaabaa ergaa baatii sadii keessatti lubbuun nama 300 darbuu fi rakkoon walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessa jiru sabummaa otoo hin taane abbaa irrummaadhaa jedhu qaban 600 ol Twitter irratti qoodamaniiru. Rogeeyyiin Duula kanarratti qooda fudhachaa jiran suuraa namoota qaama mootummaan ajjeefame jedhanii maqaa isaanii waliin maxxansaas jiru. Firaa'ol Balaayi Duula kanarratti hirmaachaa akka jiru ilma obbo Baqqalaa Garbaa Saamu'eel Baqqalaa ka'umsaa fi galma Duula kanarratti dubbisteetti. Kaayyoonsaa inni guddaa ijaa fi gurra uummata addunyaa irra jiru dhaabbilee adda addaa dhaabbilee hawaasummaa isa ta'u gara Itoophiyaatti akka dhufuudha. Qabsoo guddaatu Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jira. Uummanni ispeeshaali uummanni Oromoo qabsoo guddaa keessa jira. Uummanni addunyaa gurra akka nuu kennuudhaaf xiyyeeffatameeti kan hojjetamaa jiru uummatoota baay'ee walitti daballee jechuudha. Haashtaagiiwwan kana akkamittiin filattanii nama 300 kan jettan sanas immoo lakkoofsi isaa eessaa argattan waa'ee sanatti himi haashtaagiiwwanii fayyadamaa jirtan kan? Haashtaagiin inni duraa namoota 300 keessatti jedhu mootummaa kanarratti mormiin karaa adda addaa erga itti cimaa dhufeeti gara jabummaadhaan ajjechaawwan adda addaa biyya kana keessatti adeemsifamaa turanii Oromiyaa qofa otoo hin taane naannoo Somaalee keessatti Walaayittaan jira, Sidaamaan jira, iddoo baay'eedha kan inni ture. Namoota achi jiran baay'ee isaanii kontaakti goonee wajjin haasofnee namootni kun akkamitti akka du'anii, akkamitti akka ajjeefamanii, maal hojjechaa akka turanii, komunitii keessatti namoota akkamii akka turanii, namoota nagaadha moo akka mootummaan jedhu namoota shororkeessitoota kana turanii, vaayilant turanii isa jedhu adda baafannee erga xumurreeti boodadha kan haashtaagii kana qopheessine jechuudha. Inni lammaffaa mootummaan kun yeroo hiriira nagaa fi mormii isarratti ka'u hunda kiraash gochuu barbaadu, yeroo dhabamsiisuu barbaadu Itoophiyaa keessatti etnik konfilikt ka'ee jira isa dhabamsiisuudhaaf nuti tarkaanfii adda addaa fudhannee isa jedhu Itoophiyaa keessa etnik konfiliktiin akka hin jirre garuu mootummaan abbaa irree maqaa kana fayyadamuudhaan mormiiwwan isarratti ka'aa jiranii fi gara fuulduraattis isarratti ka'uudhaaf malan hunda karaa kanaan cabsuudhaaf akka ka'e uummata addunyaa dhaabbilee addunyaa fi akkasumas immoo uummata keenya Itoophiyaadhaafis ibsuudhaaf haashtaagota lamaan kana filannee jechuudha. Duulli kun hagam dhiibbaa uuma yookiin immoo bu'aa buusa jettanii yaaddu? Wanta kanarraati kan nuti arganna jennee yaannu. Tokkoffaa mootummaan kun mootummoota addunyaa fi dhaabbilee adda addaa irraati gargaarsa baay'ee argachaa jira. Gargaarsa sanaan immoo parpazii ittiin gargaarsi sun dhufe irratti oolaa otoo miti kan inni jiru. Uummata nagaa irrattidha kan inni qarshiin sun dhufee qawwee bitaa jiru. Kanaafi nuti maal gochuu barbaanne mootummoonni addunyaa mootummaa Itoophiyaa gargaaraa jiranii qarshiin isaanii uummata nagaa irratti qawwee bituudhaaf oolaa akka jiru akka isaan kana beekanii fi deeggarsa isaanii immediately akka dhaabanii fi akkasumas immoo tiwiitota nuti barreessaa turre sana keessatti namoota adda addaa meeshaan gochuudhaaf yaallee jirra. Kongiresoota biyya Ameerikaa akka jiran amma dhiyootti kan rizoolushinii mootummaa Itoophiyaa kanarratti baasanii namoota akkasii meeshaan goone akka isaan haala Itoophiyaan keessa jirtu sirriitti hubatanii karaa adda addaa poolisii irratti qaban akka fooyyessaniif. Radioon BBC.